inni dinqiin ajabalu jaabin isinnibu ijoolleen ummanni jajallattoonni addunyaa irratti bebbeekaman warri karaarra hin jirre kun ganama gaafa guddaa yeroo sa'a 5 fi sa'aatii 6-7 amma zuurii gadi dhaqanii ulamaadhaa wajjiniin madarakiirra oolu. Ulamaan dhungataa of qarrasanii nu akkas jedhanii of gadhiisu. Yeroo sa'a 9 iddoo khamrii dhuguu jaraa dhaqaniiru jedhe. Sinii sagalee yeroo sa'a 5 ulamaa wajjiniin wal dhungataa jiru. Ulamaa wajjiniin madarakiirra waa dabarsaa jiru sagantaa diinii. Yeroo sa'a 9 mana iddoo hoteelaati booyyee jirani khamrii dhuguu. Wanta diinii cabse zabanammaa jiru raayyii kun jechaa. Waan diinii cabse waan hubachuu qabnu jechaa. Kun yeroo ganama sa'a 5 ulamaa wajjin madarakiirra jiru. Achirratti affeelamaarani madarakiirra affeelamaarani. Affeelamaarani jedhuudhaan. Achi affeelamaarani. Ishi haa ta'u. Achi affeelamaarani yeroo sa'a 5 affeeramuu mata fudhannu. Yeroo sa'a 5 madarakii ulamaa biratti affeelamaarani. Sagantaa iddoo diinii sana affeelamaarani ummataa ulamaa irratti. Yeroo sa'a 9 immoo khamrii dhuguu irratti affeelamaarani. Inni galee yeroo sa'a 5 iddoo diinii dabarsu sana biyyi waammatee jarri namoonni achirratti sagantaa sana gaggeeffatan waammatanii maaliif jennaan jaraan beekinii hojjetame jechuu hin dandeenyu jechaadha. Wanta hin beekne tokko as keessatti godhamuu hin danda'u. Yoon diingata biyya hin jirre ta'e malee. Yoon diingata mana hin jirre ta'e malee. Anaa bira jiru wanti tokko hin godhamu. Maaliif yoon taane dhaqee jilba qabeen dhaaba malee yookiin immoo eeganni gaggeeffamee ka'e lakkii kana kunnu kana keessaa qooda hin qabnu. Lakkii kana hin beeknu jedhee mormii duddubarra wanti biyya irratti diiniin cabsuun godhame mormiin isaa biyya irratti gaggeeffamuu qaba. Maaliif biyya irratti haasoftu kophaatti akkasin taatanu jedhamti namni jarri baaxila dubbatan sun jarri baaxila gaggeessan sun biyya irratti haasaanii miti. Nuyi morminus biyya irratti haasa'uu qabna jechaadha. Wanti biyya irratti baaxilli biyya irratti gaggeeffamte mormiinsi biyya irratti gaggeeffama akka diinan isaan irratti. Mormiinsi biyya irratti gaggeeffama. Wanti dhoskaalumaan fixama. Wanti mul'ate hoo mul'ateetuma fixama. Ooma deemsichuma takkas. Kanaaf bareechinee Shaabaana kana keessa wanta akkasii ni baay'ata. Isin kaa hawaasni Islaamaa hawaasni bal'aan waan cimaadha waan baay'eedha uummanni bal'aan hawaasni kun bareedaadha uummata bareedaadha. Baay'ee uummata gaarii. Utuu namni diinal Islaamiin isiniin deemu kun ummatootiin fuuldura jiru kun guutuun waan tartiiba qabu isinitti kenne tartiibumaan deemtu isin. Isinii galee kan isin dhoowwan bakka ta'e wayitti abaashiin qeebaltuu jennaan jedhe. Isinii galee jennaan sheekiin dabarsaadhaan wallaane hii jedhi booyan bakka ni abaashiin qeebaltuu jennaan jedhe sa'aalu sunnaa bakka jedha. Namni keenya utuu rabbi mormaani ishii jedha malee hii jechuus hin danda'u. Waan akkanaati jechaadha. Hoo jechuu kana wacatti amane jechaadha. Ragaa Quraanaa fadiisaa tun taane waca adda baafattanii amanuu qabdu. Abbaan ta'e iddee maaloon jiru bakka maaloon jiru bakka maaloon jiru bakka maaloon jiru tun taan bakka abaluu jiran tun taan abaluun adda ol fuudhaman suni aangoodhaan isa ta'u gaafa aangottii dhaban gadi bu'aan namaa isaanii beeka. Abaluu ilaaltanii ragaan Quraanaa inni waggaa 20 addaatis inni waggaa 100 addaatis inni waggaa 1000 addaatis Quraanum. Nam tokko immoo inni sadarkaa jedhee yookiin beekamtiidhaa jedhee hadha diinii cabsaaru suni gaafa beekamtii isaa dhabe inni kufaadha. Nama kufaadhaa jennee Quraanaa fadiisa fufaa gadi buufnee ilaaluu hin qabnu jechaadha.